Nageni barada wareno benni nda watan odu wasa kanaf jeneni sinitima odu tanakani sinitima ansisai girmati idro dursu odu ijom. Oromon falasa mahara Afrika furumat rakko taw akafidu duratan dabata demokrato wa umetromofi adwai Dr. Abiy Ahmed Himani. Korean kaba baka nuklera itio mishtufi jidugalashi misaila gudda te chufufuwa da gal tejerti. Romon digu chala ijaru wambe kufi falasama hara Afrika furumata rako hiku fide aka ojira olchu duratan abata demokratuwa umetromofi adwai Dr. Abiy Ahmed Hubachisa Nijrum. Abandi demokratuwa umetromo dararama iti agamature dandamachu ninjifanno argame nichesas jila Nijrum. Ya inda abatu masaglafada abata demokratuwa umetromo magala jimati ta majra. Bran wahilu mobil nanasiditimam. Yada muata njifan noch almaf adan noya it abbatu masaglafat abbata demokrata ummata oromo magalaj mati taama ajruti balla chufi gudda chun chinanaf ankina matasak abakan jadan ratan abbata demokrata ummata oromo fi addawai Dr. Abiy Ahmed kindomur abun gati na makafal chisa jadan ikiti fi falasamnit abbani demokrata ummata oromo tiinya kanati milka adufis sinna gadati debio da jadan tukumman oromo biyatti miti addunyati jijjira magar si sajra umani oromo boicha kesa baukaba nutis darara magara gara kesa baun kapso kanasin genyer da jadan Wagga sadi afur durat dhaabbanni demokraatawaa ummata Oromoo gara haaromsaatti gaafa galu. Oromoon ni qabsaa, umurii ni lakkaa, guyyaa guyyaa aarsaa kaffala, moochuu hin dandeenye, qabsoon keenya ce'uu hin dandeenye maaliif akkas taane jedhetu tarsiimoo waggaa 10 baasee ture. Tarsiimoo baase irratti waan ijoo lama kaa'ee jira. Tokkummaa Oromoof ilaalcha mootaa qabaachuu. Tokkummaan Oromoo injifannoo amma arganne furmaata ta'uusaa waan hubannuuf maqaa qabsootiin arraba jechoota garaagaraa yaalii ajjeechaa garaagaraa nurratti adeemsifamaa ture hunda dandeenye ibidda keessa dhaabbannee qabsoo kana fiixaan baasnee jirra. Itoophiyaan Oromoo malee biyya hin taatu Oromoon Itoophiyaaf miti gaanfa Afrikaaf ta'uu qaba. Walqoodinsa keessaa baanee karaa fagoo deemuu qabna egeree biyyaaf jedhan. Akka abbootii keenya karaa fagoo akka deemnu yoo barbaaddan tokkummaa biyya kanaa ijaaruun itti gaafatamummaa Oromoo ta'uusaa hin dagatina. Dhaabbanni Dimokiraata Uummata Oromoo qabsoo qofas miti moos beeka jedhan dhiibbaa dakaaf garaa dhufu dandamachuun injifannoo dhufeeruun. Dhaabbanni Dimokiraata Uummata Oromoo abidda. Ummata irraa boba'aa tureef abidda gubbaa irraa boba'aa ture karaa lamaan bilchaate saanduchii moo'uu ce'uuf ceesisuu ta'uu ta'e akka bees dagatamuu hin qabu. Yaa'in dhaabbattummaa saglaffaa dhaabbata dimokiraatawaa ummata Oromoo faaruu fi asxaasaa jijjiiruun dargaggoota qaxalees gara aangootti fida. Diinota kufaatii jijjiirama dhufe hawwaniifis Oromoon ijaaruu waan beekuuf falaasa maaraa Afrikaaf furmaata rakkoo ta'u fidee isinitti agarsiisa jedhan. Yaa diinota keenya. Oromoon bilchuu duwwaa osoo hin ta'in ijaaruu waan beekuuf yeroo gabaabaa keessatti Oromoon akkuma kaleessa falaasama gadaa addunyaaf kenneetti falaasama haaraa Afrikaaf addunyaaf karaa saayinsawaa ta'een kennee akkas nitti agarsiisu waadaas ni galuu barbaada. Falaasamni haaraa dhaabbanni keenya ummanni keenya waliin ta'ee addunyaaf gumaachu kun furmaata rakkoo. Afrikaa keessatti quunnamaa jiruuf furmaata guddaa akka ta'u shakkii tokko iyyuu hin qabnu. Garmalee quufuu fi sirbuun nurra hin jiraatu waan hunda hojiin agarsiisuu qabnaan dhaamsa isaan uummata Oromoof dabarsani. Jarmiyaaleen siyaasa Oromoo walitti dhufuun mari'atanii qabsoo uummata Oromoo ceesisuu akka qaban durataan dhaabbata demokiraatawaa uummata Oromoo fi addawaayi Dr. Abiy Ahmed hubachiisanii jiru. Carraa argameen dargaggoota hojii qabsiisuun dinagdee cimanii gammadanii akka jiraataniifis xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabus dhaamanii jiru. Biraan Waayiluu immoo waan kanarraaf bal'inaan isinitti hima.
Yain abbatu masaglafan abbata demokrata ummata oromo gaggeessitoota dargaggoota qabsoo kana tarkaanfachiisan haaraa gara hoggansaatti fida kan jedhan duraataan abbata demokrata ummata oromo addaayi Dr. Abiy Ahmed jarmiyaaleen oromoo oromoon jarmiyaalee ol ta'uu bachuun injifannoo caaluuf qabsoo wal harkaa fuudhuu qabdu jechuun dhaaman. Dhaabbilee maqaa garaa garaatiin qabsaa turan hundaaf ergaa ni dabarsu qabsoon wal harkaa fuudhuu barbaada. Isinis nurraa baradhaatii walii kennaatii qabsoon itti afuufuu jedha. Jaarraa amma jirru keessatti ilaalcha kaleessaatiin injifannoo haaraa eeguus hin dandeenyu, injifannoo haaraa fiduus hin dandeenyu. Tooftaa haaraa waan barbaaduuf qeerroon Oromoo, yuubni Oromoo barataa qophaa ta'uusaa bartanii Oromoof ceesisuuf qophaa'an taane taanaan Oromummaan isiniin gallee jechuudha. Oromummaan wal harkaa fuudhaa wal jajjabeessaa deemu malee ofii jalqabanii ofii xumuruu waan hin taaneef. Mul'anni keenya sirni dimokiraasii akka dagaaguuf waan ta'eef uummanni siin filannaan aangoorra turuu hin feenus jedhan. Jaarmiyaaleen maqaa Oromootiin qabsooftan karaa nagaan uummanni Oromoo isin filatee jennaan daqiiqaa tokkoof barcuma kanarra turuudhaaf fedhii hin qabnu. Karaa nagaa alatti. Diinaa wajjin waliin taane injifannoo amma argame duubatti deebisna woo jettan garuu diinaan gargar hin baasne isin ilaallu. Kana booda maqaa Oromoon daldaluun hin danda'amu bittinnaa'uunis nun fayyadu jarmiyaaleen siyaasaa lama yookiin sadii Oromoof gaadha jedhan. Bittinnaa'u jaarmiyaalee maqaa Oromootiin qabsaa'an gara tokkummaatti hin finnu taanaan fagoo deemu waan hin dandeenyeef jaarmiyaaleen maqaa Oromootiin qabsooftan yaaddanii mari'attanii. Akkuma aadaa Oromootti waliin taane injifannoo amma arganne eegsisuu duwwaa osoo hin ta'in achi ceesisuu akka dandeenyuuf wal bira dhaabachuu akka qabnu. Gaaffin diinagdee uummata Oromoo akka deebi'uuf dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo ni hojjeta. Kanaafis oomishuu qofa osoo hin taane haala gabaas qorachuun murteessadha. Carraa argameen dargaggoota hojii qabsiisuun diinagdeen akka ciman gochuun hojii nu eeggatus jedhan. Gaggeessummaa tarsiima irratti hundaa'e kennuudhaan dargaggoota keenya hojii qabsiisuu. Hojii qabsiisuu duwwaa osoo hin ta'in gammadanii akka bulan gochuuf hojii baay'eetu nurraa eegama waan ta'eef assaayimentii xixiqqaa nuulaachuudhaan hojii dinagdee irraa fuula keenya akka garagalchinu waan nu godhu baay'ee waan jiruuf uummanni Oromoo abbaan injifannoo kaleessaa injifannoo haaraa galmeessuu woo barbaanne ammas tokkummaan fuula keenya gara nagaaf. Dinagdeetti naannessuu qabna jechuun barbaada. Dhimma olaantummaa seeraa mirkaneessuu irrattis ejjennoo dhaabni isaanii qabu beeksisaniiru. Waa'een olaantummaa seeraa nuuf haaraa miti. Olaantummaa seeraan gargaaramnee waan sirraa'u sirreessuudhaaf aadaa oromummaatu nu dorqisiisa waan ta'eef olaantummaa seeraa eenyuufuu dabarsinee akka hin laanne baramuu qaba.